Yaa si erganii garuu. Maaltu na ergaa? Maaliif na ergan? Na dubbisuu turte wal dubbisuu turree na jaalattaa siin jaaladha na beektaa. Mee maquma kee natti himi yaaboo. Yaa abaaramaan. Ka ibsaa kalau godhi jees ergamuun kam yaa. Egaa abaarama nama kun abaarsa qabanii hin beekaa. Mee doggol. Rakkoo qaba jaartii qabaatus talamadaa siif hin أعوذ taha. بالله من الشيطان الرجيم. زنبر قومي لوط الرأي برسو ورنا كسيس الرأي برنا من وانا كنا Akkam? قومي لوط الرأي. Naa karadhu naan hin jenne sii kadhannaa namatti yoomta. Hii duboore. Si jaaladha ni beektaa? Ayyaana wallaahi wabillahi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya har'aan tana egaa ibsuu obsee ibsuu obsee irratti piraankii hojjechuu deemna jechuudha. Ibsuu irratti dawwallee isii tanaan janajjanii takkii immoo dubbisii akka waan duraan wal jaalattanii takkii immoo inni si dubbisuu godhiitii dubbisii san booda gizee obseen harkaa fuutee miira keessa galtee jaarsi si bichaa akka baay'ee shari'aan afur hayyamtee saniifuu muciyyoo duraanis wal jaalataniini isaa biyyarraa fichisiisee gana haariya kootu siin fuudhaa je'eeni maal maal jennee kan jiraan wakka baaleena sanboota akka piraakiteetti himna. Hanqasitti gaa amma deemnee itti dawwallaa silkii tiyyanii beekaa sagalee tiyyanii beekaa sagalee tiyyan dubbadhu saniifin isiidhaan akka dawwaltee ibsuu jarajjantu takki immoo akka waan wal jaalatanii godhi je'eeni. Ani sagalee tiyyan dubbadhu maaliif sagalee tiyya sooshaal miidiyaa irratti hedduu beekanii hin beeku waan kanaa sagalee tiyya saniifuu hanqasni nu faana turan isin jaa kaardii silkii tiyya hin beeku silkii tiyya ni beeka dhiyoo tanatti dawwaleeni naddawwaleeni jira obseen naddawwalteeni jirti. Sodaadha sodaadhaan kun. Takkaa jaarsa namaa janajjaneetti si beeku beeyte. Uffatiin akkasitti kaanamaa wanta jiru sanatti ulfaata. Sodaatiin. Hundaafuu gaamee ni mokkora. Sumaaf jee. Mayyaa akkan isin hin jala hordoftaa fi kabajamtoota keenya qo'attaa faana turan isin hin jala faayidaa. Ibsuudhaan isa. بمحمد خطر المحامد بمحمد بمحمد خطر المحامد Hello. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkami nagee fayyaadha. الحمد لله. Nagee qabdaa. Gaarii galata rabbi. Alhamdulillah akkami yoo. Fayyaa wallah alhamdulillah. Eenyu? Taa'ee boqotti haala Namaan jira alhamdulillah. Maaliif jirtu? Nagaa eenyu? Hai eenyu naan jettaasa? Hayyee? Nan beeyne. Eenyu naan jettaa? Duraan si beekaa? Haasaniifuu na beektaa dhufa eenyu gizeetu akkamime xiqqollee isheen si qabu. Si ajaa'ibame? Hedduu malee. Allah nama ajaa'ibate. Kanneen sin beekne beekta jettu nama ajaa'ibate. Nama ajaa'ibaati miti akkamitti haa na beektaa osoo na beektuutti sin beeku jetta. Sallallahu nabi. Sallallahu alaihi wasallam jedhu. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa Nagaa barakaatu. obboleettii eenyu? Obboleettiitti miti yaa obboleettii teenaan hin jedhini. Haaya. Maal kiyya yerooti? Haa ibsu. Wayye. Hello. Oo hin dhaga'amu dubbachuutiin jira bara. Maal jettee ammoo? Hai. An obboleettiin sii tahaa? Hokkona si haaboo moodata. Na kofalchiste garuu hedduu takka wallaahi. Haaboo moodata. Haa lakke qaadmaateeti. Essay eessaa baate? Ani moo maal isa akka nama ariifaa si goggodha. Manaa baane moo zaayiraan garuu ture ammaa? Zaahiraan yaa yaa bareedaa kiyya. Rafu jechuudha pireesaa jedhu bara. Rafu jettamoo? Haa? Hirriba haadha demoo kanatti. Rooli jedhu kee. Egaa. Kayatiin jira riba yaa boo. Kaardii namaa si guute moo? Atummaa naan ergine. Wanni kanaa fi jiru eenyaa yeroo hojjetan si jaa. Ta'i itti gulli gadhu. No maafin fuula dhiqadhaatiin naa erge kaardiidha. Akkam goota nyaata wanta jaa. Maal na dubbisuu turte amma maali? Moo jaartii bira jirtaan isaarra? Takka jaartii adda beetiin beekan. Ayi. Alaqaa si bira jira uumaan siin hin jiru sirattuu gisee isii biraa gabbaatee naa ta'u waltu san numan beektu. Haa anummaan gabbeetiin si dabalame. Fuuldura koo iskoola keenya barsiifte malee akka hin beekan. Ati moo amma silaayis isii si bira jira akka feete jechuu dandeessa. Haa. Lakki jiraatte isin jiraatte irra jiraachuu baatte Ayyaa. Amala waan hin qabne takka hin qabu beektan duraanumaa. Lakki numa qabda yaaboo. Kan hin beekne gaafa isa ergani garuu. Maaltu na ergaa? Maaliif na ergan? Na dubbisuu turte wal dubbisuu turree na jaalattaa siin jaaladha na beekta. Mee maquma kee natti himi yaaboo. Ay, maqaa kiyya maarraa baruu feeta ni beekta. Osoo beektuutiin sitti hima. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa matuma jabaatta garuu maal nagaa miti? Wallaahi mataan jabaadhu yaaboo. Eh? Mataan jabaadhuun jee. Maa akkam mataa jabaatta? Mataan jabaadhu. Obsee si bira jiraan isaa yaaboo. Amma gammoojjiidha moo badda dhalatee jira? Danaa baasi. Ani moo gammoojjitti hin daladhe. Tanaan mataa jabaattaa akka namni haroo Akkasi. Ati mataa jabaataa waan wajji goone osoo beektu hin goone jedhee kakaatu. Gootanii ugaa. Akka ajaa'ibaatti goone. Subhanallah. Astaghfirullah jee rabbi si barreessa. Yaaboo atuu astaghfirullah jee. Wallah astaghfirullah. Astaghfirullah. Amma dhugaa safaaxaa dhiisa kaa ibsuu kan. Akkasi barreessu rabbi sitti hin barreessi waan akkanaa. Dhaggeeffadhu. Amma safaaxaa dhiisiiti. Maal naan jechuu turte? Maal siin jee? Hai. Waan manaan jettee irra deebitee na gaafattaa? Rabbi sodaadhu afaan na goggoisini. Afaan si goggoisu miti kaa. Gisee kaanuu sa'aa meeqa guutuun hojjaasu miti makiinaa keessa teessee isii biraa gabbeetiin jiraa jettee. Haaya. Garuu ammaati viidiyoo waraabbatu jirta moo osoo viidiyoo waraabne hunda akka afaan goggoisitu rabbi. Viidiyoo maaliif waraabbadhaan si jammar warra yuutuubaatii mitiis. Maa hafu na goote yaa. Hafsi godhuu miti kaa. Hai. Na jaalattaa sin jaaladha. Wal siin fudhannaa jechuun turre ibsu. Amma na kaadda halaqaan si bira jiraannaan. Amma dhagee ganama gisee lafa kaate. Amma booda amma heerafi. Hirribatti hin jiraa jechuu. Gisee hirriba kaate bulli gattiraatu godhi akkasitti gisee baate. Amma naa bariitti aan si jamarri barraa keetiin jiraanii. Turteen kee. Amma kaate. Ammaan kee. Fata dhigaatu dura shaayii fa'aa dhugee as ni fayyadatta. Aboo ibsu qoosaa akkanaa kanarraa dhiisa kayaa abbaleessa kiyya. Haaya. Egaa kaniinan si qoosuu mana meeqaati kan nama qoosuu bara. Ani qoostaa qurxii naa himi ammaan tanaan yookiin kaan nam meeqa nam meeqaa na jala jira garuu siin fuudhaa siin jaaladhaa na jechuun tureeti. Maa teessa duuba abjuudhaan anaaf jettee maa teessaati? Jechuun anis jaaladhee waan hin jiruuf kan nama jaalatan takka nama eeganii miti. Na obsimi namaan tokko joogame sik fardiidha. Haa? Sik fardiin tokko jira qoy. An fardii miti duuba. Egaa. Yaa bootaa kanatti na sunneessin ani farduma. Ana kamila fardiidha. Laay fardiidha yaa boo. Akkamitti? Akkanumatti. Indeet. Akkamitti haramiin isaa? Harama hundaanuu. Sirraa hojii raawwate. Narraa hojii isin naa kenname yookaan. Harraa maaliitu ala taa'ee utaa irra taa'ee weellisee jirta? Harraa hojii utaa irra taa'ee weellisee jirta. Itti naa kenne yookaan mee ani. Yoo ati qurxii natti yoo hidde kalaas isittiin dubbadharee. Qaama walgarree sitti matta qoy. Haa? Qaama walgarree. Qaamaan maaliif feesa silkumaan itti naa kenniree? Wali ishee fidee akkasitti ishii gaafattee qurxii battarra. Lakki ittuma naa kanni akka isin maali jaarsa kiyyarraa maal feetettee natti utaaltu feeteen isaa waliin dhuftuu feetaan isaa. Waan akkas biras illee isin das baalagee ati lagee. La anaa baalageedha duba. Si hin jenneen. Duboo. Natti utaaltettee mee hin baalagee mechuu kiyya. Amma safaa xaadhiisiti dhugaa natti himi ibsu. Mee shirkita kana dabalama jira badii koo goosite wala. Ammuma na dubbisi reefu tatteetuma dubbista. Si dubbisuu hin danda'u mee rabbi jee na dhiisa afaan dalagaa dha waa itti jira. Lakki nama aboo na dubbisi taa'e fardidha duraanuu gabbaatee na dubbista. Kami kasii erge kun yaa abaaramaan. Ka ibsaa kalau godhi jee erge kun kami yaa. Egaa abaarama nama kun abaarsa qaban hin beekaa mee godhi gurbaan achii godhi kana godhi hin beekaa nama si erge leet. Maqaan daa beekan. Eenyu ayyee mee namni san eenyu? Isa kennime. Haa eenyu jeba namnummaan si ergu ati beektu. Nama si erge kennime. Namni takka na bira hin jiru ani kophaa kiyyaan taa'u jira. Haa viidiyoo si dabalan eegayyaa. Mee maaliif viidiyoo naa dawwalte kun normaalaan si dawwale? Viidiyoo si dabalan sama ta'e. Ibsuu kan taa'e haasaa akkanatti safaaxaa natti hin goyin garaa natti hin jabaatin. Ani garuu hedduu si jaaladha ni beektaa? Ayyaana wallaahi wabillahi. Abaaramtee jirtaati. Allah tolok nu godhe. Isin maal kan nu dida? Allah bilkee kan si deebi'e. Osoo kafan bilkee kan amartii kan. Siin kabachiisu jira amal. Ani qabuu danda'e. Maa ibsu eegga. Mana maali moo hirribaa? Ka'eeti jira nama faxara yaadu deema. Allahu akbar. Deebisi deebisi. Deebisi mee. Yoo kaase. Jazaa si haa kafalu. Piraan kennaan. Yaa hiikaa. Xiqqoo aseesneeti yoo kaase. Piraan kennaan. Wayi jazaa si haa kafalu. Yaa injaarsa. Jala jansiiste kanatti. Ati amma si bira jiraan. بمحمد Egaa. Ay maaliif nara dhaamsa silkii nama dhaamsuun tuffiidhaa bar ibsu. Duuba waa boo kafna goote kamitti si dubbise duuba. Maaliif hin qabsi godha ibsu? Edana dubbisuun dura hay maali yoon si jaaladhee ati na jaalatte rakkoo qaba jaartii qabaatus ta lamadaa si أعوذ taha. بالله من الشيطان الرجيم. زنبر قومي لوط الرأي برسو ورنا كسيس الرأي برنا من وانا كنا قول. Akkam? قومي لوط الرأي. Laa qooma luuxu miti. Hay. أبانا. Abbaan aan beeku waanii dhaggeeffadhu. آيا. Amma waan nan siin jedhu na jaalattaa hin dhooyfatinii. أين أمو. Ee. Fuula keetu harkeen beeku maal akka isaa ta'e isaa. Ni beeyta maa kijibda maallaqaa si bira jiraaf akkana jetta. Abuusin beekan naati. Maal maal Hay. Eenyu. Afaan. Sitti walaabee meeji. Maa qabnu gootan kun haa ta'u sirratti gaan haa ta'u. Kaaf siin goonee na jaalattaa ammaan tan qurxii bichaa naa himi na fuuta moo nan fuutu? Maali ati liqiidha. Maaliif liqiidha jaartii lalee jaartii lammataa na godhattaree. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Niyyalleen kan fuuldurallee. Maa kijibda sa? Hai. Haa isii bira jirtaaf akkana taami isii sana isuma sana kan mee obsee kan inni dubbisaani. Narra na beektaa? Siin beekee maaliif isin beekne gizee hundana na janajjanuu turte gizee hundana dubbisuu turte. أعوذ بالله. Dammoo biyya kana ani biyya kanaafillee haariya beeyte. Jaabaduuna biyya kana haroon hin beeku kan. Warri biyya kanaa dhalaa fireeshii ni feena jettanii irra hedduun garuu. Dhagaye. Fireeshii barbaachisanii yoo eeggatatti erganuu ni bitaafi. Atuma mataa keeti dura. Ni ergaaf. Atuma mataa keeti. Ammoo. Amma obseen naa kan gabaabumatti. Fireeshii gisee jimaa si fakkaate. Laa jimaaf kanaaf osoo hin taane nama biyya kanaafis haariyaa. Dammoo nama hedduu na jala deema garuu nama san cufa hin jaaladhu siin jaaladha atillee na jaalatta. Wanni akkanaa kun si milkaa'uu hin danda'u beektii anna biratti abbaa namoota dadhabisiisee jaalee firaan kana gorsuun danda'anii. Agartee hin danda'an natti himi anna haraa. Firaan ati haasoftu kamaaliiti maal? Si milkaa'uu hin dandeenye. Si milkaa'uu. Dhaabni maallaqa fudhattee. Wallaahi. Wallaahi. Allahu akbar. Wallaahi billah. Ashin deebisifa. Osoo maallaqa fudhattee. Bisiraan dhibbatti. Meeqa? Baala 0 0 0 nagartu. Hin kaasu. Osoo biraan. Dandaan si gootutti naqadhu dawwaliidha. Dandaan si gootutti naqadhu dawwaliidha. Way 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 way. Abaarama abaaram ta'e. Kanuma nasi erga abaaramee jira jee. Dhagee amma akkam goona? Kaardii bar kaardiin biyya kanaa khaxariidha. Daftee malee. Wanni hin jiru isaa? Wanni hin jiru. Isaan garsiisan. Safaricom is for you. Wanti hin jiru biyya tana. Wallahi maqaan isaa xiqqeen hin jirtu. Hin beeku ree. Ka Itoophiyaatti hin beeku malee kan hin beeku. Wanti na achoo fayyana raayime maqaan isaa laala. Mati ibsa. Paakeejii hin godhani. A'uuzu billahi. Silaa riikardii waraabaa das na jaa sagalee wasaatu. Paakeejii hin godhani. Hin beeku anaatu hin beeku. Takka godhadhe hin beeku. Kaasuuf illee hin taa'u jala gootu. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya osoo piraankiin jee nurra dhaamtee kaardii maallaqaa jechuudha. Amma kaardii saffaan ergisiifannaa mana hin jiru saffaanii an gabbeetiin darajaa kana meeqa gabbeetiin bitee rufee dadhabeetiin jira. Amma inshaallah itti deebisnee isaan namaa deebisuu danda'an isin deebisuu hin dandeenye inni. Akkan isin hin jenne hordoftaa fi kabajamtoota keenya piraankii akka taatetti himuu qaba dirqamaa nama hunda abaaree jira. Kaardii ergisiifannee jirra. Itti deebisne amma kaardii ergisiifannee. بمحمد خطر المحامد بمحمد خطر المحامد يعظم وله الشفاعة والمقام. Quraanaan bu'a. Hello. Maaliif naa deebisuu diddaa? Oo. Maaf ishii deebisee haa? Ay maal rakkoo qaba yaa biyyoon naa deebiste duraanuu Rakkoo guddoo qabdi nama akka nama rabbashu kana akka itti deebisuu fi haasoo fedhu. No as rabbashutti hin jiru bara ibsoo kiyya. Wayan keetii waaya. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Hello. Assalaamu alaikum. Hello. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Hai maali miciyoo maatti boonta naa kadhadhu naan hin jenne deengedda. Eenyu adeemo? Naa kadhadhu naan hin jenne sii kadhannaa namatti boonta. Oh, sindaa kana bee. Hii duboore. Way wallaa way galatan qabdu garuu maal siin gaafatu? Hai naa kadhadhuun hin fuudhuun barbaadaa mana kee jirti naan hin jenne. Maaltu siin gaafatu? Hai duboo siin naan jeeqa naa kadhadhu. Amma maal? Haa isii si bira jiraa? Homaa rakkoon qabu yoo si bira jiraattes booda siif dawwallaati takkiinuu dawwaltaatu. Kophaan jira. Kophaan jira lakkee bakka biraa jira waan jiru. Gabbaatee jirta amma? Bakka biraan jira duraan maa jiraatte. Duba akkas taanaan maali gaa dhugaa jirtu dubba duree maaliif kakkaaddamu ciyoo maaliif itti taphattaa? Rakkinni jira ni beektaa? Namni waan hin beekne tokko keessatti ni himan. Digaltee waan inni beekne illee jaaniini akkanuma agartee naaf hin galu immoo inni jechuudha maaliif hin beeku beektaa? Waan hin beeknee fi gabbee ala ta'e mana ta'e maafee keessa waan hin beeknee fi dubbiin adimma jirtu naa galu jettee beektaa? Hayaati amma maa addaa maali ariifummaan dillituun ebbaleessoo? Obboleetii. Mucayyoon si bira jirtii naa gaafadhuu fuudhuun barbaadaa naan jette sii gaafadhe amma maal ni kaadde nuti nan bara kalaxaa irratti dawwale moo maali sila? Obboleetii. Obboleessa maali? Ayyaan keenya. Sagalee gaa. Hai. Wallahi Astaghfirullah. Allahu akbar. Wallahi je. Isii akkami qabu dadhabde. Amma abaaramtuu naan jetta. Ana abaaramtuu naa ibsu. Ay. Anaan abaaramtuu jetteemi. Abaaramtuu. Ara dura ana shakkite dura. Dura irratti eenyu shakkite? Annan tokko isin sagalee naa garuu itteeti. Egaa ayyaana akkasitti keessa hedduu naa galte. Kana egaa ayyaanonni ayyaana keessa jarri dhuftee egaa michoonni birii fi haabii jedhe sagalee. Sagalee deebii Lolarra taa'ee sagaleen ta'e gusan. Abaaramtu maan aan jettaayye? Amma kii wallaan isoo beekanii miti. Haa nama shakkiteetiti. Jechuun na ta'uu hin beekne nama biraa shakkiteeti namni si erge sana abaaramaa dhaatteen. Kanas si erge kun. Haaya. Asii taatu biraatti si goone gaa. Piraanki nama qaba. Piraanki hin tasa akkaamne dhiisi. Arra hofdaan na bitte. Obsee si biraan jirtuun sa'a abbaa fi siin jetti silaa. Haa isii bira jirtu ishiisha isii bira jirta jeetii misila. Ibboo fidi anaatu beekaa beektee si harkaa fuudhi sila. Yalla yaa silaa waatu silaa isii bira jiraatte akkattuu dila kanaa so diimaa gumee qaxoo hitte silaa. Gaafatti wallaahi. Silaa dila kanaa nu jala kaastee naa so gumee diimaa hitte. Shakkii keessa seenteetu. Wayyaa rabbii wayyaa. Ayyaa mi'a taatu. Rakkina. Piraanki si goone hundaafuu dhiifama. Dhiifama nu godhi. Dhiifama dhiifama ayyee. Abshira ayyaa. Wayyaa. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Piraankii goonee jirra inni nu isii bira hin jiru nasiiba. Silaalu jalaa kaasuu dhiisi. Gumee gadi maal irra tuttuqa. Sagalee tiyya gartee laa namni piraankii waan namaan godha jee silkiidhaan dirqama sagalee tiyya san namni nama beeka. Amma anqumaan xiqqaan seene sanitti sagalee tiyya beeka ayyaan teenyaa naan jee ayyaan teenyaa naan jee gartee haa ta'u garuu piraankii goonee jirra. Maatti dagaan hollattemii. Walaa alla rifadhee moo waan hin jiru wallaale. Hollattee barlaale. Jana gisee taanuu kophatti itti godhee jana januun dhiira. Amma wallaale wallaahi wabillahi kariim hayi maaliin jaa dhiiroo jee haa. San gubbaatti na kofalchiisu jira bara. Ani siif qabuun dadhabee. Osoo ani fuun kofleen danda'u siin jooti jara ati gubbaan naa idaate. Hayi. Akkana hordoftaa fi kabajamtoota keenya akkanuma nuu milkaa nuu milkoolee komantii jala barreessaa maashaallah akkasuma nama amantii qabu ibsuun jechuudha. Fuudhuu dhiisii fuulduraafuu takka itti yaadnee jee. Shanyii qoomiluutu jee bara. Shanyii qoomiluutu miti jee. Miti jee ka fuudhu. Namni afur fuudhu shanyii qoomiluuti. Waa obsee ibsuu jetta walla. Ani garuu obseen aarsa jee hin dawwalee obsee biraa hin jiru nasiiba maaliif silkii san silaa deeqa takka dubbachuu dandeessi harkaa fuuteeti nu dubbisti. Gisee san isii oobisna jenneeti of hin milkoine. Akkanas hin jennu hordofsaa fi kabajaa. Arraba isaa kana buhaaraa jiin. Nus arrabsee, nus komalchiisee, nus buhaarsee. Anallee na arrabsiisu ammoo ibsuu namaa fi obseen gisee waan kana ilaalan piraankii kana. Akkasi kawanti jedhan nuuf hambisaa isin jenna. Hanqaa sagantaa biraatiin walitti deemuutti baay'ee baay'ee.